maqaan kiyya guyyoo waaree abbaa jirmanaan jedhanii ganni kiyya yookaan umriin ammaan tanaa 29-28 jiddumtan jirti. Gaazexeessaa Guyyoo Waariyoo bara 2018 irraa qabe Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork OMN irratti sagantaa dhimmoota siyaasa irratti xiyyeeffatan dhiyeessuudhaan beekama. Hooggantoota mootummaa artistoota namoota bebbeekamoodhaaf gaafiif deebii televizyiinii irratti dhiyeessa tureen yeroo gabaaba keessatti jaalatamummaa guddaa horatee ture. 2019 waggaa tokkoof wayii fi pireesii keessa jijjiirame dhufee jedhanii herreegamaa. Hojii miidiyaa keessa niiwsii qofa hojjechuu osoo hin ta'in the watchdog role hojii gaazexeessummaa keessa qaamolee aangoo gubbaa jiran itti gaafatama tolchuu rakkoo uummata gubbaatti deebii argachuuf irratti waan gaarii ture fiizikaalii qondaaltota mootummaa namoota ogummaa adda addaa keessa jiran jaarolee biyyaa walitti finnee hojii konkiriitaa ta mul'atu hojjechaa turre. Bara 2020 wanni ta'e guddina gama ogummaatiin jiru duubatti jalaa deebisuusaa ibsa. Haacaaluu Hundeessaa artiistii Oromoo beekamaan ajjeefamuusaa dura yeroo dhumaati gaafi deebii ani isa wajjin geggeesse guyyoon hokkara tibba san tureen walqabatee shakkamee to'annaa jala oolusaa yaadatama. Boodas manni murtii wabiidhaan isa gadhiisee guyyoon haalli turee nageenya isaatiif abdachiisa waan hin turreef biyyarraa baqate. Dhiibbaa gama ogummaa isaatiin irraan gahe ilaalchise. Ogummaa kiyya qofa irratti adoon taane tigiste jireenya kiyyaayyuu guutuu irratti jijjiiramu guddaa fide yaa'u qabsoo uummati Oromoo waggoota gorha uummati biyyattii gor keessatti gaheen dargaggoota gaheen gaazexeessitoota diqqan turre garuu wanni sunin adoo aguun turin jijjiiramtuun irraa kakaate hiriyoota baay'ee dhabne maatii namoota biyyeen hedduun isaanii ijjeefamanii hedduun hidhamanii biyyitti ta'een sadarkaa si gaddisiisuun kufte. Walabummaan pireesii keessa jeeqame nullee mirgi lubbuun jiraachuu yookaan jiraachuuf sodaanne keessa baqannee jechuudha. Kanaafuu hojii qofatu hin jireenyaaf jireenya maatii teennaallee guutuu dhiibbaa guddoo irraan ga'e jechuudha. Anamma haadha warqiyyaa daa'ima tokko qabasii dabalate haadhi tiyya. Haati tiyyeegii gaafa na caalu gaafiif deebii waliin godha caalu wareegame as naga argattee hin beektu jechuudha. Anytime yoo waan na caalu maqadhaan walitti fiddii hin sodaattiin shakkitii. Konfidansii hin qabdu halkan ardhina dubbiftee boriyyaa ta'e jiraachuu fi qulqulleeffatte. Kanaafuu wanni nur dhaqqabee salphaa miti. Hojii gaazexeessummaa itti fufus hawaasa keessa jiraatee waan jiru ijaan argee gabaasunii fi waan amma itti jiru adda addaa akka ta'e dubbata. Amma garuu hojiin hojjechuu jirru dhuga dubbachuuf barabbar diijitaal eejiiti malee hojii gaazexeessummaa fuul joornaalizimii jechuu hin dandeenye. Manum keetteenne man keessaa riippoortii haa viidiyoolee miidiyaalee hawaasaa callarra konsum godhuu jirraa jechuudha. Kanaafuu hojii miidiyaa duraanii miidiyaa biroodkaastii yookaan piriint miidiyaa sun guutuu tamduu jechuu dandeenya. Duri deemnee qaama gargaraa dubbifnaa uummataa wal agarraa amma nageenya keenyaa irra kakaayi man keessaa yoo gadi hin baanu jechuudha. Haawus arresti kee jira jechuu danda'amanii namni gadi bahee namaa waliin argin namni gadi bahee hojii jaalatu sun hin hojjan. Jireenya akkamittaan kanaafuu hidhamaman keessaa jedhu ofii ibsaniin. Haala walabummaa pirasii Itoophiyaa keessa jiruun wal qabsiiste amma bakka jirtu kanatti nageenyi sitti dhagahama gaafii jedhuuf guyyoon. Never nageenyi nu dhagahame hin jirtu tigist dhuga dubbachuu fi Itoophiyaa keessatti waggoottan achasaanan kana waan ajaa'iba argaa jirra warri mirga gaazexeessitoota falmu gabaas bara 2021 heebbaaseen. Itoophiyaan gaazexeessitoota 46 ol waggaa tokko keessatti dhuun konfidansii hin qabdu jechuudha. Konfidansii akkam qabaatta Itoophiyaa ollaa Itoophiyaa yookaan Afrikaa keessa jiraatte bilisummaa hin qabdu jechuudha akka waliigalaatu. Nuu amma asirratti waan mootummaan dogongora hojjetu kiritisaayiz goon yookaan dhuga ittiimnu nani jeesi jedhe akkamitti amana. Tokkummaa biyya jeette yookaan garee shororkeessaa waliin hojjettee aga biyya sirriyuu. Agi qabee gaazexeessaa ukkaamsa hidhuutti yoo hagataate biyya kana keessatti akkamiin bilisummaa jireetti irratti. It's impossible. Ta'ullee gaazexeessummaan filannoon ofii barbaadeetti seene waan ta'eef abdiin kutadhu jedha. Ani ogummaa kiyya irratti gaazexeessummaa baay'ee jaalladha. Ogummaa baay'ee itti yaadee seene. Ani bara yuunivarsiitii seenu waggoottan 10 wayiin dura. Barata qabxii olaanaa qabu ture yuunivarsiitii keessa barreen suni qabxii olaanaa barata qabu iskuul of loo man barumsa seeraan ramadan
anammoo school of journalism man barumseeraa dhiisee school of journalism wanni seenee pension waan baay'ee gaazexeessummaa jaalladhuu fi hojii gaazexeessummaa haga ammoo jedhe keessa waan gaabbi hin qabu jechuu waan gaabbi waan itti gaddi hin qabu garuu gochinarra dalagameef yookaan keessummootti tan gaafii waliin godhirra dalagameef yookaan uummatan keessa dhalan yookaan biyyi kiyyirra dalagameef jabduu gaddaa jechuu kanaafuu fuulduri kiyya ansarteen itti dheebisa jechuun fuulduri kiyya hin beeku namni. Lubbuu waaqatti jeessa ammoo namni bilisummaa hin qabne haa ofirratti wadheetu fuuldur isaa kan jedhe dubbachuu hin danda'u garuu yeroo waaqayyoon jedhe fuulduraa fi ankaroori hojii miidiyaa irraan fagaadhu garuu miidiyaa fuulduraaf miidiyaa dhuunfaa hiifaa hundeesse akkas karooriin qaba. Gaazexeessaa Guyyoo Waariyoo ulfaadhu jechaatiin sagantaa kiyyaarraa kanumaan xumuraa ani Tigist Gammeetii.